Gaafiin ammoo hoo torbaffaa. Namni tokko ka'ee namata intala takka irraa gurbaa yoo horkate, eegasii gargar yoo bahan, deemtee nama biraa yoo heerumte, haati immoo namicha lammaffaa kanatti mucaan kun yaamamuu feete, mucaan ammoo abbaa isaa ka gaafa duree sunii yoo yaamamuu fedhe, abbaa haa namicha haadha fuudhe suni yaamamuun ooni tahaayi. Tanummaan dhalte tuniis namicha irraa dhalte suni mucaan kun yaamamuu jibbuun isi bana'aahi. Kan ja'an, namni nama abbaa isaan ta'inii yaamame ja'an. Faqad kafaraa jee nabiin alayhi salaatu wassalaami. Haqa abbummaatti illee kafre, rabbitti illee ni kafra jechuudha. Namni yaamame nama abbaa isaan ta'ini kan yaamamu. Abbaa kiyyaa mitii kan beeku. Haadha isaallee haa qabaatu. Abbaa biddeena isaatillee haa ta'u. Haaraami jechuudha. Amma namicha haadha isaa fuudhe, kan isa guddise, ka isa nafaqu, ka isa daara baasu, ka isa guddisetti yaamamuun haaraami. Abbaa isaa kan irraa dhalate sun humaatillee haa godhuu baatuufi. Abbuma suni yaamamuu haqa malee abbaa isa guddisee waa isaa godhe yaamamuun hin taatu. Abbaan kanuma nama dhale, kanuma bishaan isaarraa Rabbiin si uume. Hammaateeniin jijjiirradhaan ta'u. Kan ammoo abbaa kee hin ta'in naafi tole isaan abbaa godhadhaanis hin ta'u. Walaakinnahu immoo haqa abbummaa kanniteefi haateetii harkaa qaba, haqa abbummaa kanniteefi numa kaddamta. Laakinnahu ankasaati jettee ittiin hin yaamtu. Namni ati dhaaltu, kati yoo ati duutellee si dhaalu, abbuma kan kee ka biratti hin guddatin isumaa si dhaala, atilleen isuma dhaalta. Namicha immoo haatee qabu kana dhaaluullee hin dandeessu, itti yaamamuullee hin dandeessu, innilleen si dhaaluu hin danda'u laal. Ilma isaatii miha, inni hin dhalle ha, bishaan isaarraa rabbi hin uumne jechuudha. Bahemsi egaa duuba rabbi nu haa qunnamsiisu. Haaya. Fa ammaas gaafiin saddeeteessaa. Intala takka te heerumtee intala qabdu jechuun, abbaan gama haadhaa jechuun laan, abbaan haadhaa akaakiyyuun gama haadhaa waliyyii ni tahaahi intala akaakiyyuu ta'uuf? Intala isaatiin dhalee beeke. Intala intalti isaa dhalte waliyyummaadhaan kannuu ni danda'a akaakiyyuun, eessumnilleen, eessumni faan, aka abbaan haadhaa faan kun zawil arhaam jedhaniin. Zawil arhaamiin waliyyummaan qaban. Eenyuun waliyyummaa qaba? Zawil furuudii jedhanii warra yoo mucaan tun duute dhaaluu danda'u. Abbaa abbaa faa, akaakiyyuu eeka abbaa abbaa faa, adeera abbaa faa, adeera isaa faa, obboleessa isaa faa. Ati namni intala hannu, waliyyiin intalaa kan intala hannuu dandayu abbaa siidhaati. Takkaahuu abbaa abbaa siidhaati. Takkaahuu adeera siidhaati. Takkaahuu obboleessa siidhaati. Takkaahuu ilma siidhaa faadha. Ilmi siidha yoo namni biraan jirre, ilmi siidhaa namoota garii faa dura dabruu ni danda'a. Waan gama abbaatiitu waliyyii ta'a malee wanni gama haadhaa zawil arhaam jedhaniini waliyyii ta'uu hin danda'an. Namni intala waliyyii ta'ee namaa halaal godhuu danda'u waan gama abbaa siidhaati. Wanni gama intalaa, wanni gama haadha siidhaa zawil arhaamii jedhanii dhaaluus hin danda'ani. Kannuudhaas hin dandayan. Gabaaba dubbiin, keessi immoo bal'aa quba qabaadha. Haaya. Gaafiin ammoo saylaffa'a. Gaafiin saylaffa'a. Akkaan jettu namni tokko jaartii isaa yoo hiike sadiitti yoo hiike eega sadiitti hiike booda edoo iddaan fixanne rajaatuu ni dandayaahi. Eega iddaan dhume booda hoo nikaaha haarayaan fuudhuu ni dandayaahi. Ammoo edoo sadiitti hiikuu baatee laal. Nikaaha keessatti xalaaqni yoonii fi lama ta'e yoo lama ta'e edoo iddaan hin dhumne iddaan xalaaqaa gaa xaaraa sadii xaarachuudha. Edoo iddaan siidhaan dhumne raja'atu jechuudhaani itti deebi'uu danda'a. Raja'atuun kun afaan Arabaati afaan keenyatti egaa nikaan keenya hin dhumne ati warra kiyyaa ja'aan yookaan immoo ittuma ida'ama. Itti ida'amee wajji jiraannaanis afaaniin ati xalahiikaan tee hin dhumne ati warra kiyya jennaanis nikaan isaa lama yoo hiikees tokko hafaaf. Tokko yoo hiikees lamaa hafaaf. Edoo iddaan hin dhumne raja'atuudhaan itti deebi'uu qaba. Yommoo iddaan dhume ogguma takkaa lama hiike kanaahu nikaaha haarayaani akka guyyaa dura fuudheetitti maharii kannee waliyyiin akka guyyaa dura kannaniifitti nikaaha godhaniif. Taakka. Ammoo oggaaniifi sadiitti hiike. Rabbiin xalaaqa sadii dubbata. Axxalaaqu marrataani jedha. Hiikaan eega hiikan booda jaarsi jaarti deebi'uu danda'u kan hoggaa lamaati. Xallaqtuki xallaqtuki hoggaa lama yoo jedhe lama si hiikees yoo jedhe. Hoggaan san akkaan jee suni edoo iddaan hin dhumne itti deebi'uu danda'a. Eega iddaan dhume booda nikaa haarayaan itti deebi'uu danda'a. Sahaabaan Rasuulaan akka jaan Rabbiin lama dubbate sadaffaan eeysa jiraa jedhaniin. Faqaala Nabiin alayhi salaatu wassalaam akkan jee ow tasriihum bi ihsaanin thaalisuu jedhe. Tokkichatti hafe ida'ee tokkicha hafe itti ida'uudhaatiitu sadaffa'aa jeen. Laal. Tokkicha hafe itti ida'uutu sadaffa'aa takka saditti hiiknaan itti iddaa keessatti itti deebi'uu hin danda'u eega iddaan dhumes itti deebi'uu hin danda'u. Qaayidaa jaartii sadiitti hiiknaan fahiya baa'inatun beynuunatal kubra. Hiikkaa gurguddoodha hiikamte iddaa fixattee nama biraa heerumtee nasiibaa namni san hiikee fi iddaa namicha sunii fixattu malee jaarsa duraat deebi'uu hin dandeessu jechuudha. Yoo ammoo hadiisni jiru كان الطلاق على عهد النبي وابي بكر وسنتين من خلافة عمر طلاق الثلاث واحدا سن طلاق الثلاث متفرقة في أطهارها صديقت هيخن قاف دري صديقت هيخن طهر طهرات هيخن خنا سني يعني hiikkaa tanaatu sunniyyii fi bidiciyyii qaba. Xaaraa takka keessattis tokko hiikan. Xaaraa lammaffaattis tokko hiikan. Xaaraa sadaffaattis tokko hiikan jechuudha. Akkasi gaa silattuu baafni xalaaqaa ilmii guddoo.